Mucayyoo keenyadha ragaa guutuu faana nu dhufee ragaa qabatamaadhaniin fudhannee reeffa keenya awwaallachuudhaaf kan imalaa jirru. Kanaan booda waa'ee mucayyoo kanaa keessan miti akkas ta'e jedhee namni illee akka ol baasee irraa haasa'u hin barbaannu argitanii reeffa keenya ragaa guutuu faana fudhanneeti kan jirru. Isa kana sin dhageechisuu barbaannaa kunooti abbaan illina bukkee jiru sinitti dubbachuu barbaadu. Mube naguma. Nagaa kami? Mube naguma. Nagaa galata rabbii gooftaa. Uummanni Oromoo hundi keessanuu duraan dursee nagaan kiyya isiniif haa ta'u. Ammas immoo baay'ee na gargaartanii, baay'ee na faana laffaatanii, baay'ee na faana dhamaatanii, baay'ee na barbaaddanii hundi keessanii ulfaadhaa jiraadhaa. Amma immoo reeffi kuni kan kiyya ta'uu baatuusaa ani hubadhee buqqisiisee hubadhee bira ga'ee irra laalee garagalchee laalladhee tanan fudhadhee ammaa jammartanii waan hin taane olola hin taane irra na jalaan buusinaa inni isiniin jedha. Uummanni Oromoo hundi keessanii isinii haa tolu ulfaadhaa kabajoomaa obbo Daawit nagaa guddaan isaaf haa ta'u rabbi isaaf haa tolu. Kan inni na dhaqqabsiise qaxxitanyaadha numa kiyyaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaade. Boolla ishii daadhiin haa guutu. Maatii kana qalbii isaanii cabee kana rabbi haa jajjabeessu. Dhukkubsataa isaanii lama mana keessa jiru rabbiin ammallee isaan illee waliin dhaabatee akka fayyina isaaniif isaan jajjabeessu isaanii hawwina. Yeroo ammaa kana reeffa baay'isee bocaa xaafaa gara jalduutti boolee airpoortiidhaa fudhatee maatiin ishii gara biyyaatti deemaa jira. Qawaanni nuti yoo kana ta'us baate hiree rabbi murteesse namni maan godhuu kun reeffa fudhannee baati kan jirru amma baanee makiinaadhaan fudhannee deemaa jirra. Hiree rabbi murteesse namni homaayyuu gochuu hin danda'u. Uummanni Oromoo marti keessan kaleessa dheengadda nu bukkee dhaabbattanii nu gargaaraa turtanii mucayyoo kana barbaacha ishiiti wanti namni hin goone hin jiru, boolli namni hin buune hin jiru. Galatoomaayi yoo kana seeguu baanne inni kunis furmaata tokkodha. Namni yoo du'e akkuma aadaa biyya kanaatti biyyootti awwaallama. Biyya abbaa ishiititti maatii ishii gidduutti awwaallamuudhaaf kun reeffa ishii fudhannee galaa jirra. Galatooma ulfaadha. Awwaalchi ishii immoo guyyaa boruuti. Guyyaa boruu awwaalchi ishii sirnee awwaalchi ishii irraa raawwata. Beektu baay'isee bocaa xaafaa roobiti. Ganda sariitii dhaqqoo aanaa jalduu keessadha. Hin beektu namni kamiyyuu quba qaba jedhee tananii. Amaanu'eelii Bataskaana Beeta Kiristaanii Amaanu'eelii bukkeetti kan awwaallamtu jechuudha. Innas maan ergaa keenya illee dabarfachuu barbaanna. Mube baay'eetti fayyaa naa ta'e nagaa naa ta'e uummanni saba Oromoo muluu hundumti keessaniyyuu baay'iseetu galatoomaa inni isiniin jedhaani. Hargadhee raqixxeen jira hargadhee galeeti baay'eetti na dassataa baay'eetti dasna jedhee jira. Sirriitti baqqaayi uummanni xinnaa guddaan han maallaqa kana buuftee too mucayyoo kana biyya abbaa ishiitiin naa geessan hundi keessaniyyuu naa galatoomaa. Obbo Daawit immoo sirriitti ulfina guddaa si haa kennu naa jedhaanii hundi keessanuu nama saniin ammas immoo waanuma barbaadeyyuu jiruyyuu isin nagaa naa ta'a hundumtuu hundi keessaniyyuu nagaa naa ta'a ulfaadhaa Waaqayyo ulfina isaa isinii haa kennu isiniin jedhaa.
dagaddu bara waan hundumtuu ammaatee bitaanatti galee attamiin garaan korraanfata seenaa ta'e kana fe baay'eetu yeroon taa'ee ka'u